Benjamin Netanyahu is not welcome in New York City. It's shameful. This thing is very bad for New York. Benjamin Netanyahu is a war criminal, People who commit genocide are not welcome in London. the architect of a horrific genocide against the Palestinian people. He's fomenting hate. He is responsible for the killing of more than 73,000 people. He's trying to turn one group against the other, and he's foisting hate and fear. For the maiming of tens of thousands of children. Gaza keessatti namoota 80,000 kan ajjeese ministeerri muummee Israa'el akka magaalaa New Yorkiif London hin seenne kantiibootaan doorsifamuun ijoo dubbii torban kanaa ture. Waggaa kana qofa yeroo torba caalaa pirezidaantii Ameerikaa faana kan dubbate Netanyahuun kaleessa yeroo Ameerikaa deeman dhimma kanarratti ibsa kennaniin abbaan tokko nu hidhuu hin danda'u jechuun deebii laataniiru. Kantiiboonni isa hidhuudhaaf doorsisanis tasuma kun fudhatama hin qabu jedha Netanyahuun. Will never happen. First of all, I'm going to New York. Netanyahuun kaleessa yeroo Ameerikaa gahan daandii irratti hiriirri mormii hundi qophaa'ee kan isaan eege yoo ta'u inni Tiraamp waliin illee marii gaggeessuu danda'eera. Well, I mean, for starters, Benjamin Netanyahu is a war criminal. Ta'ullee gaafii guddoon jirtu. Netanyahuun kan daa'imman Paalestaayin 50,000 ol duguugee fixee ji'a lama booda magaalaa Ameerikaa gurbaa Muslimaa bulchu New York deemuu ni danda'a kan jedhu yoo ta'u Netanyahuun humnaan akka achi seenan dhaadataniiru. Zohoraan Mamdaanii immoo tasuma magaalaa teenyatti yakkamaa waraanaa hin simatamu jedhaniiru. Benjamin Netanyahu is not welcome in New York City. Ashamaa akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Voice of Oromia. Bakka jirtanitti nagaan keenya isin haa dhaqqabu jennaa qophii tokko irratti xiyyeeffannee gabaasa bal'aa qopheessineerra. Qophiin keenya mata duree Zohoraan Mamdaaniitiif ministeera muummee Israa'el Beniyaamin Netanyahu irratti xiyyeeffata. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyahuun yeroo ammaa Ameerikaatti argamu. Pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp waliin illee dhimma biyyoota lamaanii akkasumas waraana baha jiddu galeessaa irratti mari'ataniiru. Netanyahuun immoo ji'a takka booda Ameerikaatti deebi'uuf kan dirqaman yoo ta'u yoo isaan Ameerikaatti deebi'an kantiibaan magaalaa New York Zohoraan Mamdaanii isaan hidhuuf doorsisaniiru. Dhimma kana ilaalchisuun eda ammoo ibsa kan laatan ministeerri muummee Israa'el waraana of danda'e kan ammoo waraana Zohoraan Mamdaanii injifachuu danda'u ni qabna jechuun dhaadataniiru. Atakaaroo jara lamaanii akkasumas ammoo Netanyahuun yakka isaan raawwatanii haga UN bal'inaan gabaasa kana keessatti dhageessu. Nu faana bu'a. What Mamdani is supporting, his wife, his family, he celebrated October 7th massacre, the worst massacre against Jews. Mee jalqaba daawwiidhaaf gara Ameerikaa deddeebi'uu Netanyahu haa ilaallu. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyahuun erga bara 2026 jalqabee kaasee yeroo hedduu Waashingtan daawwateera. Ji'oota darban keessa yeroo 3 caalaa Waashingtan DC kan deeman Netanyahuun waliigala dhimma waraanaatiif kaan irratti yeroo 7 ol akka Tiraamp waliin marii gaggeessee ibsameera. Hariiroon Ameerikaaf Israa'el cimaa ta'uun isaa kan hin mamamne ta'ullee addatti hariiroon Israa'el bara bulchiinsa Tiraamp Ameerikaa waliin qabdu guddoo cimaadha akkasumas ammoo walxaxaadha jedhu xiinxaltoonni. Pirezidaantii Tiraamp bara jalqaba aangoo isaa seenaa Ameerikaa keessatti imbaasii Ameerikaa Tel Aviv buqqaasee gara Jerusalem geessuu dabalatee Israa'eliif bu'aa baay'ee akka buusetti himama. Akkasumas ammoo Tiraamp dhimmuma kanaan wal qabatee qeeqxoota hedduu qabu. Kanuma jidduutti amma marroo lammaffaatiif yoo waajjiratti deebi'an pirezidaantii Tiraamp hariiroon Netanyahuuf isa jidduu jiran cimaa ta'ullee dhimma waraana Iraan irratti Tiraamp akka malee Netanyahu faana wal dhabaa jira jedhu xiinxaltoonni. Inumaa Tiraamp akka Netanyahu arrabsaa jiru gabaasaaleen akka Axios ni mirkaneessu. Kana hordofee ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyahuun Ameerikaa akka hin seenne dhiibbaa yeroo itti cimutti kaleessa immoo Ameerikaa deemuun dhimmoota waraana Iraaniif dhimma haasawa Zohoraan Mamdaanii irratti pirezidaantii Tiraamp dubbisuun ibsameera. Waan hariiroo hooggantoota lamaanii akkasumas ammoo Ameerikaa gabaasa amma dura hojjanne ilaalaa jecha dhimmi ijoon taatee ji'oota booda ta'uudhaaf jiru dhimma Netanyahu hidhuutiif dhiisuu irratti xiyyeeffanna. Tibbana wantoota ijoo dubbii addunyaa ta'an keessaa tokko naannolee Ameerikaa keessaa takka kan taate magaalaa guddoon Ameerikaa Netanyahu hin simadhu jechaa turteetti. Akkuma beekamu ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyahuun nama addunyaa jaarraa 20 takkaffaa keessa waraana hamaa ummata tokko irratti gaggeessee fi akkasumas ammoo ummata tokko itti yaadee
sanyii isaanii balleessaa jirudha. Marii caalaa ajjeesanii balleessuun furmaata jedhee nama amanu keessaa tokko kan ta'e Netanyaa'oon baha jiddu galeessaa guutuu waraana keessa galchee addatti immoo uummata Paalestaan 73,000 ol ija addunyaatiif kaameeraa addunyaa duratti duguugee dhabamsiiseera. Kana hordofee manni murtii yakkaa idil addunyaa ICC'n Beniyaamin Netanyaa'oo irratti ajaja hidhaa kan baase sadaasa 21 2024 keessa yoo ta'u, biyyi miseensa ICC taate hundi nama kana akka qabdee hiitu ajajni darbeera. Ibsa ICC kana hordofee biyyoonni miseensa ICC ta'an hundi nama kana qabanii hidhuuf mirga guutuu qabu. Kunis Netanyaa'oon fakkeenyaaf Itoophiyaa kan daawwatu yoo ta'e, Netanyaa'oo hidhuun dirqama Itoophiyaatii akka jechuuti. Ajaja ICC kana hojiirra oolchuudhaaf immoo namoonni garaagaraa dhaadataniiru. Fakkeenyaaf kantiibaaleen magaalota gurguddoo addunyaa bulchan kan akka New York fi London Netanyaa'oon akka magaalaa isaaniitti hin simatamneef yoo magaalaa isaanii dhaqe akka hidhan dhaadatan waadaas galan. Benjamin Netanyahu is not welcome in New York City. Is he welcome in London or he's not welcome in London? People who commit genocide are not welcome in London. Zohraan Mamdaanii kan amma New York bulchaa jiran nama Netanyaa'oo hidhuuf dhaadatee fi waadaa gale keessaa kan jalqaba yoo ta'u, kantiibaan magaalaa London Saadiq Kaan ammoo akkasuma Netanyaa'oo ni hiinaa jechuun dubbateera. Dhimma kantiibaa London cinaatti qabannee guyyaa biraa bal'inaan kan itti deebinu ta'ullee amma magaalaa Netanyaa'oon dhaquudhaaf jiran dhimma New York irratti xiyyeeffannee gabaasa kana keessatti waa'ee Zohraan Mamdaaniitiif Netanyaa'oo bal'inaan dhiyeessina. As I've said, I agree with the ICC that Benjamin Netanyahu should be arrested and tried for his crimes, as I do for anyone else charged by the ICC. Ijoon dubbii asii yoo ta'u, dhiyoo aangoo kan qabatan kantiibaan magaalaa New York Zohraan Mamdaanii akkuma aangoo fudhataniin yakkamaa waraanaa Netanyaa'oo hidhuuf dhaadataa bahan. Dhuma bara dabrees aangoo qabachuu isaanii dura Zohraan Mamdaanii dhuguma yoon aangoo qabadhe magaalaa idil addunyaa tana yakkamtoonni akka hin dhufan ammoo nan hidhaa jechuun ibsa laachaa turan. Yakkamtoota jechuun kan isaan ibsan tokko Netanyaa'oo yoo ta'an, kaan ammoo pirezidaantii Raashiyaa Putin ture. Dhalataa Afrikaa, maatii Hindii, lammii Ameerikaa akkasumas ammoo Muslima jalqabaa magaalaa tana bulchaa jiru kan ta'e Mamdaaniin naannolee Ameerikaa keessaa takka tan taate New York bulchullee duruma nama Tiraamp hin sodaanne tokkicha Tiraamp harka kennachiisedha jechuun hedduun jaallatama. Erga aangoo qabatee wantoota gurguddaa Zohraan Mamdaanii waadaa galee hojiitti hiikuu danda'amoo hin danda'u jedhamuudhaan eeggaman keessaa tokko dhimma Netanyaa'oo hidhuuf dhiisuu isaati. Addunyaa gubbaatti hoogganaan biyya kamuu ji'a tokko booda jechuun fulbana 20 irraa jalqabee magaalaa New York dhaquun dirqama yoo ta'u, Netanyaa'oon waggaa waggaan namoota magaalaa New York deeman keessaa tokko ture. Seepteembara dhufu yaa'iin dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan gaggeeffamu yoo ta'u, Netanyaa'oon teessoo gamtichaa New York dhaquu kan amanan Zohraan Mamdaanii dhuguma yoon aangoo qabadhe akka inni New York hin dhufne yoo inni dhufe ammoo nan hidhaa jechaa turan. Zohraan yoo Netanyaa'oo doorsisan torbaan dabre keessa immoo dhimmuma kana irratti kan gaafataman Zohraan Mamdaanii eeyyeen ani Netanyaa'oon ji'a tokko booda magaalaa teenya dhufnaan hidhuudhaaf yaada nan qabaa jechuun dubbatee ture. Dhimmi kun ajandaa addunyaa guddaa yoo ta'u, Israa'el tarreeffattee ibsa baafteen Zohraan Mamdaanii abadan Netanyaa'oo hidhuu akka hin dandeenye hubachiiftee turte. Sana booda Zohraan Mamdaanii ibsa viidiyoodhaan bahee laateen ministeera muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'oon yakkamaa waraanaa Filisxeemota irratti duguuggaa sanyii raawwatan ta'uu ifatti mirkaneessanii ani akka nama magaalaa addunyaa guddoo takka bulchuutti Netanyaa'oo to'annoo jala oolchee ICCdhaaf dabarsee kennuuf fedhii guddaa qabaadhus magaalaan tun magaalaa guddoo Ameerikaa bulchiinsa naannoo ta'uu walqabatee deeggarsa seeraa gahaa waaniin hin qabneef ammatti isa to'achuun na rakkisaa jechuun ibsanii turan. Immoo dhugaan jiru ammas nuti akka New Yorkitti tasuma Netanyaa'oon magaalaa tana akka dhufuus hin barbaannu kan jedhan Zohraan Mamdaanii akkasumas hin simannu jechuun hubachiisanii turan. Zohraan Mamdaanii fedhiin isaanii guddaan Netanyaa'oo hidhuu ta'ullee mootummaan federaalaa kan Ameerikaa heera biyyattii cabsuu akka ta'etti waan ilaaluuf dhimmichi dhibdee kaasuu sodaachuudhaan Zohraan of duuba akka deebi'aniitti xiinxaltoonni addunyaa ragaa bahaniiru. Kanaanis osoo dhuguma Zohraan Mamdaanii Netanyaa'oo New Yorkitti qabee hidhe Ameerikaatti waraanni waliinii jechuun naannoo federaala jidduutti dhibdeen dhalachuu akka danda'u xiinxaltoonni ni sodaatan. Kanaaf ammoo Zohraan Mamdaanii of qusatees jedhu namoonni dhimmicha hordofan. My administration has reviewed every avenue available under applicable law to determine whether New York City could execute the International Criminal Court's arrest warrant if Benjamin Netanyahu came here. It is clear that we do not have the independent legal authority to enforce this warrant.
The federal government, however, does. Zohraan Mamdaanii magaalaa tana dhufuu hin qabdan jechuun Netanyaahoo doorsisuu akkasumas ni hidhamtan jechuun amma dura dubbachuu wal qabatee deebi'iin Netanyaahoo dhimmicha irratti kennan garuu ajaa'iba ture. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaahoo dubbii Zohraan Mamdaanii kanarratti deebi'ii kenneen tasuma Mamdaaniin nu hidhuu hin danda'u jechuun Niiwoork dhaquu akka hin sodaanne dhaadatan. How do you know who the mayor will be? I don't know that. You may get arrested if you go to New York, which will never happen. First of all, I'm going to New York. Obbo Trump akka meeshaatti kan itti fayyadamu Netanyaa'oon dubbii Zohraan Mamdaanii kanaan akka rifate haasa'u isaarraa kan mul'atu ta'ullee abdii guddaa mootummaa federaalaa Ameerikaa irraa waan qabuuf magaalaa Niiwoork dhaquu abbaan tokko nun dhorkuu jechuun dhaadateera. Amma durallee deddeebiidhaan ibsa kennaa tureen Netanyaa'oon Zohraan Mamdaanii jibba keenya qaba akkasumas ammoo kantiibaan kun ummata tokko nurratti kakaasaa jira jechuun himachaa turan. Dhimmuma kanarratti eda wayita Waashingtan jiran afgaaffii Fox News waliin taasisaniin ani ammatti sodaa Mamdaaniitiif jecha Niiwoork dhaquu hin dhiisu jedhan. Netanyaa'oon itti fufanii deebii kennaniin gara sanatti deemuun koo waan hin oolledha. Ergaawwan jibbiinsaa inni facaasu kana dura dhaabbadheen dhugaa dubbachuu barbaada jedhan. Netanyaa'oon dabaluudhaan Mamdaaniin ummata Niiwoork jidduutti qoqqoodiinsa uumuu fi jiraattota Yahudaa irratti xiyyeeffachaa jira jechuunis himatan. Inumaa yoo dubbatan ministeerri muummee Israa'el itti fufanii akkas jedhan. Nuti ammatti eegumsa humna addaa qabna jedhan. Ajaja hidhaa ICC akka hin sodaanne gaazexeessituu Fox Newsitti kan hime Netanyaa'oon balaa biyyoonni ajaja hidhaa ICC isa irratti kaa'ame hojiirra oolchuuf qaban xiqqeessuun yookaan biyyoota ajaja ICC hojiirra oolchuu barbaadan guutummaatti fudhatama dhabsiisuun humni addaa IDF akka isaan eegu yookaan akka isa baraaru dubbatan. Biyya takkattuu kan na eegu humna addaa biraa osoo hin taane garee addaa IDF ta'uun baramuu qaba jedhan. Biyya feene ni deemna isaan ammoo hin sodaannu dhuguma nuti qaama jabaa addunyaa kanaati IDF nu waliin deemaa jedhan. Qondaalli olaanaan Israa'el biyya barbaadanirra waraana isaaniitiin deemuudhaaf yoo dhaadatan. Wanti fedhe ta'us amma ji'a tokko booda yaa'iin dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan eeggamu yoo ta'u dhuguma Netanyaa'oon ija jabaatee Niiwoork ni deema moo hin deemu kan jedhu takka bullee ilaalla. Zohraan Mamdaanii immoo ofiifuu dhugaa jiru ibsanii kan turan yoo ta'u eeggumsa Netanyaa'oo dabalatee waan isaan barbaachisu tokkollee isaaf hin goonuu jedhaniiru. Nuti ammaas isa hidhuu seerri nuuf fayyamuu baatullee yakkamaa waraanaa magaalaa tanatti simanuu jechuun Zohraan Mamdaanii dubbataniiru. Immoo mootummaan federaalaa Ameerikaa yakkamaa waraanaa kana to'atee akka ICCdhaaf dabarsu amma dura Zohraan Mamdaanii gaafatanii turan. Ta'ullee edaa'uu Netanyaa'oon Ameerikaa deemuudhaan Tiraamp waliin marii gaggeessanii turan. Kunis akka fedhii Zohraan Mamdaanii osoo hin taane bulchiinsi Tiraamp ammallee yakka waraanaa Gaazaa keessatti Netanyaa'oon raawwachaa jiru deeggaruu itti fufuu isaati. Akkuma gubbaatti jechuudhaaf yaalle wanti namuu beekuu qabu wanti Netanyaa'oon jalqabumaa'uu akkasitti Niiwoork dhaquu dhaadataniif yookaan Niiwoork deemuudhaaf dhaadataniif akkuma jenne mootummaa Tiraamp abdachuuni. Tiraamp bara dabre wayita Zohraan Mamdaanii dhimma kana jalqaba kaasuu eegalan ibsa laatanii turaniin Netanyaa'oon akka hin hidhamneef anaatu fuudhee Niiwoork geessa jechuun dubbatanii turuun ni yaadatama. Torbaanota dabra wanti kun ifatti ammaas mormii biraa yoo eegalu yookaan ammoo Zohraan Mamdaanii Netanyaa'oo hidhuudhaaf yoo dhaadatan pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ibsa kennaniin Netanyaa'oon yeroo gara Ameerikaa dhufan gonkuma hin qabamu jechuun waadaa galaniiru. Tiraamp deeggarsa jabaa Israa'eliif qaban irra deebi'anii mirkaneessuun hariiroon Ameerikaaf Israa'el jabaa akka sibiilaa giraanaayitiitii jechuun hubachiisaniiru. Gaaffiin biraa tokko gaafannee fi deebisaa itti ilaallee gabaasa kana xumurru dhaabbanni mootummoota gamtoomanii akkamiin yakkamaa waraanaa kana simata yookaan ammoo fakkeenyaaf nama ICC'n barbaadu UN akkamiin simatee achirratti akka inni haasawa taasisu hayyama kan jedhu ture. UN dhaabbata addunyaa hunda hammatee ta'uudhaan wal qabatee biyyoonni miseensa ta'an hundi walga'ii waggaa irratti hirmaachuuf mirga walqixa qabu jedhama. Sanaan ala garuu UN nama tokko ICC yoo barbaadees dhimma isaatii miti. Yeroo gaarii.